Buzeen roottadhaanii singorsaa akka obboleettiitti ati akka obboleettiitti illee na laaluu baadhu ani garuu jecha kaleessatii fi isa yeroo dheeraa waliin dabarsinee hin ganu. Ani akka dubartummaatitti singorsaa obboleettii qofa osoo hin taane dubartii waan taateef anis dubartii waanan ta'eef wantoota anarraa akka gahan hin barbaanne akka sirra gahan waan hin barbaannee fi si gorsuun barbaada. Yeroo tokko tokko nama amantu nama jaalattu nama nan argadha nan qaba jettee yaaddu tokko dhabuu dandeessa. Ni dhabdasi jechi ruttaa nan abdadde jechuun nan qaba jedhee yaade ture jechuu barbaadde isiniif galaami. Innaa immoo garuu immoo bakka sanitti hin arganne namni yeroo bakka nan argadheettanii dhiistan laaltanitti isiniin argamuu baachuu danda'a. Garuu jireenya akkasii yeroo tokko tokko homaa rakkoon qabu osoo obboleettii koo ani akka badiititti itti dubbadheera. Isheen immoo eeyyeen obboleettii koo balleessee dhiifama osoo naan jette ture. Akkan iddoo guddaa isheedhaaf qabu hin beekti. Kaleessas baay'een ishee jaalladha har'as baay'een ishee jaalladha. Maaliif wanta kaleessa hojjette sanirra kan hin gadda hojjette san waan baay'ee waliin dabarsine sanii yaadadha waan ta'eef jette jechuudha. Innaa nagaa isiniif haa ta'uu anis jira galata waaqayyoo. Nagaan na bira jiraatu isin bira isaa jiraatu. Innaa viidiyoo kanaa laayikii sabiskiraaybii sheerii naaf godhaan isiniin jedha. Innaa akkuma argitanii buzeen deebitee dhuftee jirti sababa ruttaan hin gadda boossuuf jechuudha. Kaleessa boossuuf jechuudha. Wanti ishiin boossuu fi sababa daa'imaa akka ishiin boossu argitanii jirtanii. Isa sanirratti buzeenii callisee darbuun dadhabee wantoota natti dhaga'aman immoo dubbachuun na dirqamsiise. Wantoota tokko yaaddanii laaltanii maaliif wanti kun akkana hin taane jettanii gaafa yaaddan akka dubbadhu akka waan dubbattas sin taasisutu jira. Ani wantoota ta'aa jiru kana laalee dabarsuun hin danda'u. Eeyyeen Ruuttaa fi Abrish wal lolaniiru. Garuu immoo garagara taa'anii bakka daa'ima isaanii akka barbaadanitti guddisuu danda'ani. Garuu immoo namoonni iddoo deemtanii ammayyuu akka daa'ima isaanii hin guddifanne taasisaa jirtanii bilisaaf qusadhaayi. Faranjooti maali beekte? Oduu ta'ee oduu gandaa dhageessi. Yoo ta'ee oduudha malee wanta qabatamaan argite tokko hin jiru. Kanaafuu immoo akka nama beekutti, akka nama argeetti, akka nama ragaa qabatamaa qabutti akkasittiin ija jabaattee hin dubbatini. Dubartii jabduu waan taateef dubartii jabduudha jedhee waan yaaduuf yookaan immoo akka ati dubartii jabduu hin taane akka isaan gadi si buusuu deeman osoo siif galee natti tola. Deemanii akka jireenya kee dhabdu si taasisuuf deemanii oduu namaa hin dhagahini. Jireenya kee jiraadhu. Ani sin gorsasi. Jireenya kee jiraadhu. Namoonni kun oduu sitti fidee maaliif amantaa? Maaliif fudhattaa? Kun immoo ta'uu hin qabu jetteeni. Ani sin gorsa akka obboleettiitti si gorsa. Wantoota kaleessa baay'ee gaarummaadhaan obboleessa koo waliinis kan waliin dabarsine baay'eetu jira waan ta'eef kan har'a laalee kan kaleessaan dagadhu. Innaa warroonni immoo Ruuttatti jijjiiramte yookaan immoo dubbatte jettanis jirtu tokkoon. Immoo warroonni immoo tikikkiliidha. Wantoota jedhamu qabu jettee immoo wantoota namni obboleewwan yookaan obboleettiin jedhamtu akka kan nama gorsituudha warroonni jettaniin jirtu eeyyanii sirriidha. Deeggarsa akkasiin fudhadha. Deeggarsa kaan immoo abbaan barbaade gaddee, abbaan barbaade fudhatee, abbaan barbaade itti gammadee nan ilaallatu. Maaliif jennaan dhugaarra dubbadhee waan haasa'uuf, dhugaarra dubbadhee waan hin dubbadhuuf kan namni naan jedhu sun nan ilaallatu. Eenyumtuuyyuu taananii daa'ima fudhachuu mirga maalii qaba? Eenyudha kan fudhatu suni? Daanis taanan abbaan barbaade akka faranjuu faana haasa'anitti akka waan Abrish fudhachuu hedduutti haasa'anii. Waaf illee osoo ta'ee ani kaleessallee dubbadheera. Daa'imti takka hanga haadhaa fi abbaa adda baaftee filannoo isheetiin haadha barbaaddamoo abbaa barbaadda. Mirga isheetii irratti hundaa'ee gaafa ishee filatte sanii gara barbaadde goruu dandeessi malee amma sa'aatii kanatti
bakka takka goruu hin dandeessu. Haadha fi haadha qofati ishee barbaachisa. San malee mooyituu haadharraa fuudhanii eessa geessu? Sa'aatii kanatti wantoonni daa'ima kana barbaachisu haadha fi haadha qofaa. Wantoota immoo akka anarra gahan hin barbaanne akka dubartii biraatirras gahu hin barbaadu. Akka dubartii biraatirra gahus hin barbaadu. Warroonni iddoo deemtanii laaqaa jirtan wantoonni darbeera, wantoonni ta'eera. Amma garuu maatii fi maatii gidduutti waan hin taane uumaa jirta waan ta'eef wanta kanarraa of qusadhaa. Wantoonni kun wantoota jiruu namaa balleessan, wantoota oduu dhaabai siniif fayyadu. Jireenya isaanii haa jiraatanii. Sinis jireenya keessan jiraadhaa. Maaliif barbaachise jettee jechuudha. Yoomiyyuu taanaan nama biraatii miti. Abrishiyyuu abbaadhaamii inni fudhachuu hin danda'u. Namoonni akkana jettanii yookaan daa'ima tana fuudhuudhaaf hundi qalli jira, meeshaadhamoo carqiidhamoo maal isinitti fakkaatte daa'imti? Namoonni kana yaaddan hoo jiraate, namoonni fuudhuudhaaf yaaddan hoo jiraate beekadhaa jechuudha. Dhaadattee jirti. Eenyumtuyyuu gara daa'imaatiin namni duubatti isiniif deebi'u hin jiru. Daa'imaa miti ruuttayyuu maaliif tuqamti? Bakka jireenya ishee haa jiraattu, gammaddee haa jiraattu, dhiisayii haa jiraattu. Yeroo baay'ee akka isaan araaramaniif bu'aa bahii baay'ee dabarseera. Kanaafummoo akka isaan hin araaramne ta'eera waan ta'eef amma immoo daa'ima isaanii gammachuun haa guddifatanii. Daa'ima ishee gammachuun haa guddifattu. Dhiisa daa'ima. Bakka dhiisayii haa jiraattu. Maaliif jeeqxu? Amma ishee fayyadde isinitti fakkaata malee sammuun ishee waan meeqa akka yaadu taasisaa jirtanii. Akka ishiin dadhabduu taatee argamtu barbaaddanii. Wantoota oduu guurtanii akkamittiin akka ishiin sammuun ishee waan baay'ee yaadu taasistanii. Bakka isin hin barbaachisu. Isin hin barbaachisu dhiisa jette. Dhugaa keetti bira. Qattoo dubbattu immoo akkasuma diddas nama jettu. Dhugaa rabbii obboleettii jechuun tana. Bakka namoonni bakka jechuun nan qaban of harkaa hin qabattanii yaaddan bakka sanitti isin argamuu baachuu danda'a jechuun ishee ruuttaa baay'ee abdattee baay'ee jaalatteeti kan isheen turte. Garuu isheen jecha akkasii isinitti deebisuuf itti gaddite waan ta'eef rakkoo hin qabu. Nama bakka jiru sanitti argachuu baachuu dandeessan. Innaa viidiyoon har'aa akkana fakkaata jechuudha. Buzeen odoo obboleettii koo dhiifama balleessee jira naan jettee maal qaba tureette? Ruuttaan bara inni jechuu guddisti malee odoo akkasitti maal taa'e? Dhugaa rabbii nama baay'eetu ishee jaallata. Maatii ishee jaallata. Oduu amma maatiin jechuudha yeroo baay'ee akkanatti hojii ta'anii garuu immoo akkanatti wajjin dhama'ee jechuu dandeessi buzeen jechuudha. Garuu isheen akkana naan jechuu dandeessi. Bakka qir jechuun ishee hin hafu jechuudha. Sanirraan kanaaf oduu obboleessa keessan ta'e obboleessa koo abrishiin ta'e mee isin osoo keessan ta'e miira akkamitti isinitti dhaga'ama jettee anna haala saniinii buzeenii haasofte jechuudha. Obboleettii gaarii obboleettii bakka waa mara jechuudha. Dhugaa rabbii bakka waan barbaaddan jedhaa bakka dhugaan jirtu nan dubbadhaa bakka dharri jirtus nan dubbadha jette. Innaa akkasii viidiyoo kanaa laayikii, sabiskiraaybii, sheerii naaf godhaan isin jedha. Hanga viidiyoo biraatiin immoo walitti deebinutti nagaan naaf turaa. Baay'ee.